oduu teenyaa jalqabaatiin gaafiin Oromoo biyya namaa weeraruun galaana diimaa argachuu miti jedhan gorsaa olaanaan Jaalmarroo Dirriba. Gama biraatiin aktivistiin Biltsiginnaa Ayyaanaa Fayyisaa gaafiin ulaa galaanaa akkuma Abbaayyaa ni milkaawaa jedhan. Namoonni siyaasaa lamaan faallaa ta'an kun dhimma galaana diimaa irratti yaada garagaraa laataniiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Somaaliilaand erga gara Itoophiyaa deeme guyyaa sadaffaa qabatus mootummaan Itoophiyaa dhimmichi miidiyaatti akka hin baane uggureera jedhame. Guyyaa dheengaddaa magaalaa Finfinnee kan seenan pirezidaantiin kun haga guyyaa har'aatti waa'een isaa bal'inaan hin ibsamne. Maaltu pirezidaanticha Itoophiyaatti mudatee bal'inaan dhageessu? Oduu biraatiin Oromiyaatti dhibeen busaa yaaddoo guddaa uumaa jiraachuu biiroon fayyaa Oromiyaa ibse. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin namoota Baarseloonaa irraa gara Israa'el imalan boorsaa isaanii irratti erga maqaan Paalestaan mul'ate Israa'el rifaatuu guddaa keessa seenuun dhaga'ame. Taateen hin baratamne kun erga waraanni Gaazaa xumurameera jedhamee booda mul'ate. Oduudhuma wal qabateen Doonaald Tiraamp waraanni Gaazaa ammallee deebi'ee eegaluu akka danda'u himaniiru. Kunis Hamaas waliin wal qabata bal'inaan isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya har'aa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin gaafiin Oromoo biyya namaa weeraruudhaan galaana diimaa argachuu miti jedhan gorsaa olaanaan Jaalmarroo Dirriba. Gama biraatiin aktivistiin Biltsiginnaa Ayyaanaa Fayyisaa immoo gaafiin ulaa galaanaa akkuma Abbaayyaa ni milkaa'uu jechuun kakatan. Erga bara 2023 as Eertiraa fi Itoophiyaa wal dhabsiisaa kan jiru gaafiin ulaa galaanaa yeroo kamuu caalaa waa'een isaa ol ka'eera. Ulaa galaanaatiin wal qabatee akka waan ulaan galaanaa Oromoo qofa fayyaduutti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa waggaa dhufe irreecha ulaa galaanaa irratti ni kabajna. Dabrees artistoonni Oromoo tokko tokko illee kan mootummaa irraa maallaqa fudhatan dhimma ulaa galaanaa sirbuu irratti xiyyeeffataniiru. Kunis gaaffii ulaa galaanaa gaaffii Oromoo qofa fakkeessuudhaaf waan ololamaa jirudha jedhu namoonni siyaasa. Dhuguma Itoophiyaadhaaf ulaan galaanaa akka barbaachisu hundi irratti walii galus garuu gaaffii kana akka waan gaaffii Itoophiyaanota biraa hin taanetti yookaan akka waan gaaffii Oromoo qofa ta'etti ilaaluun sirrii miti jedhu hedduun namoota. Sababa qondaaltonni fi artistoonni Oromoo tokko tokko gaaffii kana akka waan gaaffii Oromootti fakkeessaniif biyyoonni akka Soomaaliyaa fi Eertiraa dabrees Jibuutii Oromoo akka weerartuutti ibsuu eegalaniiru. Kana hordofee biyya akka Jibuutiitii fi Soomaaliyaa immoo Oromoota isii keessa jiru ari'uudhaafis dirqamaniiru. Kunis balaa mootummaan dhaleedha jedhu namoonni siyaasaa dhimmicha morman. Haala ulaa galaanaa kana ilaalchisee gorsaa olaanaan Jaalmarroo Dirribaa jaaljireenya guddataa afgaaffii miidiyaa wayyaanee tokko faana taasiseen gaaffiin daangaa namaa weeraruu yoomiyyuu gaaffii Oromoo hin turre jedhan. Keessumaa gaaffiin ulaa galaana diimaa humnaan argachuu qabna jedhu kun Oromoo keessaa waan maddee miti jedhu. Qondaalli waboo kun jaaljireenya guddataa akka jedhanitti mootummaan Itoophiyaa buufata doonii galaana diimaa Asab qabachuu qabna maqaa jedhuun daangaawwan sadarkaa idil addunyaatti beekamtii qaban cabsuudhaaf sochii eegaleeraa jedhu. Itoophiyaan Asab qaama Eertiraa ta'uu ishee ni beektii kan jedhan jaaljireenya guddataa ofiifis dhimmicha mallatteessitee dabarsitee Asab kan kennite Itoophiyaadha jedhan qondaalli waboo kun. Asab የኤሪትሪያ አካል እንደሆነ ኢትዮጵያ ተቀብላ ፈርማ ነው የሰጠችው። አሁን sochiin ministeerri muummee Abiy Ahmad Asab qabachuudhaaf humnaan godhu kamiyyuu daangaa idil addunyaa beekamtii qabu cabsuudhaan tokkumaa jedhan. Gorsaan Jaalmarroo uummanni Oromoo daangaa biyya biraa weeraruudhaaf yookaan ce'uudhaaf yaada hin qabu kan jedhan jaaljireenyaan afgaaffii miidiyaa Zaaraa miidiyaa jedhamu waliin taasisaniin inumaa dhimmi galaana diimaa ammatti dantaa alaatiin kan oofamaa jiru malee waan ammatti mootummaa biyyi keessaa biqilees miti jedhanii amanu. Dhimmi kun gaaffii Oromoo akka hin taane mootummaan Abiyyi sirriitti ni beekaa kan jedhan jaaljireenyaan gaaffiin galaana diimaa wal dorgommii Saudi Arabiyaa fi United Arab Emirates naannichatti taasisaniidhaas jedhaniiru. የኦሮሞ ህዝብ የሌላውን አካባቢ ወይም የሌላን ሀገር ድንበር አልፎ ሂዶ የመውረር ዓላማ የለው። የኦሮሞ ህዝብ
የራሱን እድል በራሱ የመወሰን ሀገሩ ላይ ቀዩ ላይ ተከብሮ የመኖር ሀብት ንብረቱ ላይ የማዘዝ ጉዳይ እንጂ ቀይ ባህር የኔ ጉዳይ ነው ስለዚህ ቀይ ባህር ሄጄ ሞታለው የሚል ኦሮሞ መኖር የለበትም። ካሁን በፊትም የቀይ ባህር ጥያቄ የሳውዲ አረቢያና ዩናይትድ አረብ ኤሚሬት ፉክክር ነው። dhimma magaalaa Diimaatiin wal qabatee faallaa kana ammoo ilmi Oromoo bira biltsiginna faana hariiroo qaba jedhamuu fi ammatti nama siyaasaa jabaadha jedhamu Ayyaanaan Itoophiyaa muuxannoo jalqabanii xumuruu qabduun dhimma ulaa galaanaa milkeessuu ni dandeessii jedhama. Ayyaana Fayyisaa tibbana ergaa Ameerikaarraa galee miidiyaalee biyyattii garaagaraa waliin dhimma ulaa galaanaa irratti afgaaffii taasisaa jiru. Haaluma kana miidiyaa biyyaalee isaa EBC waliin afgaaffii taasisaniin Ayyaana Fayyisaa Itoophiyaan karaa fayyadamummaa biyyoota ollaa mirkaneessuu fi dippiloomaasiidhaan gaaffii ulaa galaanaa ishee dhiyeessuun ejjennoo sirrii qabaachuu ishee hawaasa addunyaatiif ibsuu ishee namni kun ni dubbatu. Itoophiyaan qabeenya dilbii qabdu fayyadamuudhaan guddina dinagdee ishee mirkaneessuuf carraaqqii gootuun gaaffiin ulaa galaanaa dhimma jiraachuu akka ta'etti ibsan. Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattu gumaachi hidha haaromsaa guddaa ta'uu kan ibsan Ayyaanaan tattaaffii kana milkeessuufis daandiin dippiloomaasiif siyaasaa biyyattiin hordoftu gahee olaanaa qabaa jedhan. Itoophiyaan uummanni ishee tokkummaadhaan jabaatee yoo dhaabbate carraaqqiin ulaa galaanaa argachuuf taasiftu akka hin milkoofne wanti dhorku hin jirus jedhan Ayyaana Fayyisaa. Oduu biraatiin pirezidaantiin Somaaliilaand erga gara Itoophiyaa deeme guyyaa sadaffaa qabatus mootummaan Itoophiyaa dhimmichi miidiyaatti akka hin baane uggureeraa jedhame. Guyyaa dheengaddaa magaalaa Finfinnee kan seenan pirezidaantiin kun haga guyyaa har'aa miidiyaaleen Itoophiyaa daawwannaaf marii hooggantoota irratti somaa hin gabaafne. Pirezidaantii ja'affaa Somaaliilaand kan ta'an Abdurrahmaan Irroo kibxata darbe ture daawwannaa mootummaatiif Finfinnee kan galan. Guyyaa sana ministeerri dhimma alaa Somaaliilaand suuraa pirezidaantiin kun Finfinnee galuu fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Ximooxiyoosiin simataman agarsiisu maxxansee ture. Haa ta'u malee dhimmi kun Somaaliilaand irraa mirkanaa'us gama mootummaa Itoophiyaati haga ammaatti ibsi ofiisaa bal'inaan hin kennamne humaas hin jedhamne. Ministeerri dhimma alaa Somaaliilaand daawwannaan kun hariiroo michoomaa fi tumsa cimsuudhaaf barbaachisaa ta'uu ibsuun damoota tumsa geejjibaa, daldalaa, nageenyaaf dameelee biyyoota lamaanii biroo irratti ni mari'atamaa jedhan. Itoophiyaaf Somaaliilaandiin ammajjii 2024 waliigaltee guddaa kan mallatteessan yoo ta'u, ji'a tokko keessatti hojiirra akka ooluu fi Itoophiyaan buufata galaanaa akka argattu himamees ture. Waliigaltichi garuu Soomaaliyaa, Masriif, Liigii Arabaatii fi biyyoota biraa hedduu biratti mormii kaasuun waliigalteen kun waggaa 2 guutuudhaaf jiraatu ammallee hojiirra hin oolle. Daawwannaan ammaa kun waliigaltee mo'uu bara 2024 sanaa wal qabachuu akka hin oolle himama. Garuu dhimma kana irratti ammallee odeeffannoon ifaa bal'inaan ba'uu dhabuun dhimmicha falmisiisaa taasiseera. Guyyaa dheengaddaa wayita pirezidaantiin kun Finfinnee galan akkuma gabaafnee turre daawwannaa kana pirezidaantii Irroon akka Itoophiyaatti hin taasifne Soomaaliyaan ji'oota 2 oliif danqaa turteetti. Kunis waliigaltee Ankaaraa kaasuun ture. Soomaaliyaan dhimmicha dura dhaabbachaa kan turte. Pirezidaantiin kun ji'a 2 dura Finfinneetti imaluu akka barbaadaniif Abiyyi waliin mari'achuu akka barbaadan ibsamee ture. Haa ta'u malee Soomaaliyaan Itoophiyaa waliin waliigaltee Ankaaraa waan mallatteessiteef Itoophiyaan Irroo yoo Finfinneetti affeerte akka sarbama daangaattiin ilaalaa jechuun dhimmicha falmaa turte jedhame. Kanaas ta'u garuu ji'a 2 booda pirezidaantii Irroon yeroo jalqabaatiif daawwannaa mootummaatiif gara Finfinneetti imalanii guyyaa sadaffaa Finfinnee jiru. Dhimmicha irratti garuu miidiyaaleen mootummaan Itoophiyaas homtuu waa dubbachaa hin jiru. Daawwannaa kanaan wal qabatee odeeffannoon akka ifa hin baane uguraa kan jiru mootummaa Itoophiyaa ta'uutu gabaafame. Gama Somaaliilaandi miidiyaaleen Somaaliilaandi dhimma kana bal'inaan gabaasuu irratti argamu. Keessumaa daawwannaa amma Irroon Itoophiyaatti taasisaa jiruuf daawwannaa Irroon ji'oota dura UAE itti taasise wal fakkeessuun gabaasaa jiru warri Somaaliilaand. Mootummaan Itoophiyaa daawwannaa kana ifatti akka hin gabaafamne dhorkaa kan jiruuf daawwannaan kun ifatti akka biyya lamaatti yoo dhaadheeffamee fi gabaafame dhimmichaan Soomaaliyaa waan mufattuuf ugguraa jira jedhame. Kanaaf yoo xiqqaate mootummaan Itoophiyaa miidiyaaleen isaas ta'ee waajjiraaleen isaa tasuma akka hin gabaafne dhorkuu irratti akka argamu himame. Pirezidaantiin haaroonni Somaaliilaand kun pirezidaantii duraanii Musee Bihii Abdii irraa karaa nagaatiin erga aangoo fudhatanii booda
yeroo gabaabaa keessatti kaabinee isaanii ijaarrataniiru. Qaataar dabalatee biyyoota biroo hedduus daawwataniiru. Osoo isaan aangoo hin qabatin Itoophiyaa fi Somaaliilaand waliigaltee mo'uu mallatteessanii turan. Waliigaltee mo'uu sana pirezidaantiin haaroonni kun hojiirra oolchuudhaaf akka jiran himaniis turan. Garuu waliigaltichi tasuma hojiirra ooluu hin dandeenye. Gufaatiin waliigalticha mudate immoo waliigalteen Ankaaraa mallatteeffamuu hordofeeti jedhame. Daawwannaan pirezidaantii Somaaliilaand ammaa kun kan dhaga'ame gama biraatiin guyyoota dura pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahamud Itoophiyaatti daawwannaa taasisuu isaanii hordofeeti. Oduu biraatiin Oromiyaatti dhibeen busaa yaaddoo uumaa jiraachuu Biiroon Fayyaa Oromiyaa ibse. Haaluma kanaan dhibeen busaa naannicha keessatti yaaddoo fidaa akka jiru Biiroon Fayyaa Oromiyaa beeksiseera. Ta'us dursanii ittisuudhaaf hubannoo hawaasaa cimsuu fi hojiin bal'aan hojjetamaa akka jiru hooggantuun biirichaa Piroofeesar Natsaannat Warqinaan miidiyaaleedhaaf ibsa kennanii mirkaneessan. Hooggantuun biirichaa walga'ii kurmaana tokkoffaa bara 2018 kana keessa dhukkuboota daddarboo bifa weeraraatiin uumamuu danda'an dursanii ittisuuf hojiilee bal'aan hojjetamaa jiraachuu kaasan. Haa ta'u malee hawaasni bal'aan dhimma kana ilaalchisuu yaada kennan dubbiin hooggantuun tun dubbatte sobaa jedhu. Tibbana miidiyaalee hawaasaa garaagaraa gubbaatti keessumaa baha Oromiyaa irraa viidiyooleen qoodaman hawaasni dhibee busaatiif akka saaxilame eeru. Arraan tana dhimminiin dhufeef dhimma jabaa dhimma lubbuu hawaasa keenyaati. Hawaasni keenya waraana caalaa fayyaadhaan akka miidhamaa jiru ifaan ifatti ragaa waliin qorannee irra geenyeeti jira jechuudha. Yeroo ammaa kana weerarri dhibee busaadhaa yookaan maalaariyaadhaa Harargee keessa bakka garaagaraatti bifa dhukkuba weeraraatiin uummata keenya hedduu hubaa jira. Hawaasa keenyaaf hubannoon ga'aan kan namaa hin jiru. Agoobarri yookaan keemikaalli dhukkuba busaa ifirraa ittisaniin kan bookee busaa ittisuuf fayyadu kennamaa hin jiru. Biiroon Fayyaa Naannoo Oromiyaa dhimmicha irratti odeeffannoo hawaasaaf hin kennine dhukkubicha ittisuufis homaa hin hojjenne jechuun hedduun qeeqaa akka turan AGM taajjabeera. Haa ta'u malee hooggantuun Biiroo Fayyaa Oromiyaa dhukkubicha dursanii ittisuudhaaf hojjetamaa jira jette. Hooggantuun Biiroo Fayyaa Oromiyaa akka isaan jedhanitti dhukkuba busaa yaaddoo ta'aa jiraachuuf dursanii ittisuuf hubannoo hawaasaa cimsuun akkasumallee hawaasa miiliyoona takka tuqaa lama hirmaachisuun iddoowwan wal hormaata isaa qulqulleessaa akka jiran ni dubbatu. Oduu teenyaa xumuraatiin namoota Baarseloonaa irraa gara Israa'elitti imalan boorsaa isaanii irratti erga maqaan Paalestaayin mul'ate Israa'el rifaatuu guddaa keessa seenuun dhaga'ame. Oduudhumaan wal qabateen Doonaald Tiraamp waraanni Gaazaa deebi'ee eegaluu akka danda'u himan. Haaluma kanaan imaltuu Israa'el Baarseloonaa irraa gara Tel Aviivitti balali'ee boorsaa isaa irratti Falasxiin jechi jedhu barreeffamee mul'ate. Kanaanis imaltoota balallii Blue Bird Airways Baarseloonaa irraa gara Tel Aviivitti deemaa turan yeroo isaan Israa'el ga'an jechi Paalestaayin jedhu boorsaa imaltuu tokko irratti hojjettoota buufata xiyyaaraa Baarseloonaatiin barreeffamuun gara Israa'elitti akka ergame mirkanaa'e. Maqaan Paalestiinaa jedhu erga Tel Aviv keessatti mul'atee booda daandiin qilleensa Israa'el baarageeraa jedhame. Dhimma kana ilaalchisuun daandiin xiyyaara Israa'el taatee kanaan guddoo yaaddoo qabaachuu ibseera. Dhimma kana cimina guddaadhaan ilaalaa jira yookaan qorannoo eegaleera. Itti dabaluudhaanis battalumatti dhaabbata tajaajila Baarseloonaa jiru qunnamuudhaan taateewwan wal fakkaataan akkanaa lammaffaa akka irra hin deebine gaafachuun imaltoota isaa dhiifama gaafateera jedhame. Daandiin qilleensa Israa'el barreeffamni Paalestiinaa jedhu Baarseloonaa irraa gara Tel Aviv ergame kun muddama Ispeenii fi Israa'el jidduu jiru ittuu hammeessuu isaati. Waggaa lamaaf duguugaa sanyii Gaazaa keessatti raawwachaa kan turte Israa'el yakka waraanaa raawwatteef Ispeen biyyoota dursanii dhimmicha mormaa turan keessaati. Akkasumas immoo duguugaa sanyiitiif Israa'el akka itti gaafatamtuuf gaafachaa jiran keessaati. Sababa yakka waraanaa Israa'el raawwachaa jirtu irraa kan ka'e ammatti Ispeen hariiroo Israa'el waliin qabdu guutummaatti adda kutteetti. Oduudhuma wal qabateen waraanni Gaazaa deebi'ee eegaluu akka danda'u pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp irra deebi'anii beeksisan. Israa'el waraana akka itti fuftu gochuu nan danda'a jedhan. Tiraamp kunis Hamaas waliin wal qabata. Israa'el jecha tokko yoonaaf kennite waraanni Gaazaa itti fufaa jedhu pirezidaantichi. Tiraamp kana kan dubbatan Israa'el booji'amtoonni du'an Hamaas naaf deebisan lammiilee Israa'elii miti jechuun erga himattee booda ture.
Pirezidaantiin Ameerikaa haasoo taasisaniin Haamaas waliigaltee nagaa hordofuu yoo baate muummicha ministeeraa Beeniyaamin Neetanaa'oon waraana kana akka itti fufuuf hayyamaniin kennaafii jedhan. Israa'el gama isheetiin tarkaanfii Haamaas kana hordofuun gargaarsa dabalataaf daangaa qaxxaamuraa gara Gaazaatti banuuf karoorfame akka harkifatu ibsiteetti. Oduu biraatiin immoo Haamaas lammiileen Israa'el du'an lama dabalataan akka deebi'an ibseera. Booji'amtoota du'an hafan deebisuudhaaf yeroo barbaachisaa jedheera. Gareen kun ibsa laateen waliigaltee nagaa hojiirra oolchuuf kutannoo qabaachuu isaa ibsuun reeffa deebisuu fi reeffa hafe barbaadu dabrees ammoo deebisuudhaaf yeroo akka isa barbaachisu hubachiiseera. Waliigalteen nagaa kunis marsaa jalqabaa keessatti booji'amtoonni guutummaan guututti akka deebi'an kan gaafatu ta'uun ibsameera. Haamaas kana gochuudhaaf hojjechaa jiraachuu gama isaatiin yoo hubachiisu, Tiraamp immoo Haamaas waliigalticha fudhatee hatattamaan hojiirra oolchuu qabaa jedhaniiru. Ta'uu baannaan waraanni Gaazaa itti fufaan dhaadannoo Tiraamp ture. Yeroo gaarii.